Mee har'aan tana waa'ee perfectionism waliin haa ilaallu. Uummanni baay'een hojii tokko jalqabuuf carraaqqii xiqqoollee hin godhu. Sababni isaas waan hundi isaanii perfect ta'uu qaba jedhanii waan yaadaniif. Garuu dhugaan jiru tokko hojii gaarii jalqabuu miti, hojii guutuu ta'uudha mala. Jalqabuu fi itti fufuudhaan gara milkaa'inaatti si geessa. Har'a waan si tursiisu keessaa inni guddaan perfectionism. Mee waliin haa caqasnu. Namni yeroo hedduu hojii hedduu qabnu, yaada gaarii qabnu, karoorri qabnu gaariidha. Garuu jalqabuu nu rakkisa. Dhumarratti taanaan ammoo osoo hin fedhin rarra'ee hafa. Sababni inni rarra'ee hafuuf maali? Sababni isaa tokko perfect ta'uu barbaada. Yeroo miicuu barbaada. Ati hojicha jalqabuudhaaf yeroo gaarii eegda, faayidaa cimaa barbaadda, balaa dhabuu hawwita. Garuu yeroo hundumaa eeggachuuf carraa hin qabdu. Yeroon kun hundinuu hin dhufu, yeroo mijataa argachuu hin dandeessu. Kanaaf perfect ta'uu yaaluun si tursiisa, hojii si dhorka, si rakkisa, akkasumas sodaa si keessatti uuma. Mee dhugaa kana hubadhu. Namni milkaa'e hundi hojii isaanii dogoggora irraa ijaaranii guddatan. Namni dogoggora irraa bilisa kan ta'e hin jiru. Jalqabni xiqqaan gara milkaa'inaatti si geessa. Ati amma jalqabi, yeroo dheeraa hin eegin. Wanta si tursiisu kana jalaa bahan baay'inaan yaaduu miti, hojii jalqabuudha malee. He can don't be a perfectionism jechuun maal jechuudha? Guutuu ta'uu hin yaadin, dogoggora hin sodaatin, wanta takka jalqabuudhaaf dogoggora hin sodaatin. Wanta jalqabdu xiqqoo ta'us itti fufi malee adda hin dhaabin. Kuni xiqqaadha, kuni guddaadha jettee hin sodaatin. Hojii jalqabuu fi adeemsicha si guddisuu akka danda'u amanu. Perfectionism jechuun hojii guutuu ta'ee dhufuu eeggachuu. Garuu kun yeroo carraa fi jiruu si irraa fudhata. Milkaa'inni ati hawwitu biyya guutuu hin barbaadu, si qofa barbaada. Qalbiin jalqabdee fi dogoggora irraa baratta. Har'a wanta xiqqoo jalqabi. Tajaajilli kee, hojii kee, barnootiin kee akka fooyya'u yeroo keessaa ta'a. Adeemsa keessa hojiin ati daleetu kun fooyya'aa deema, gama milkaa'inaa si geessa. Haala hundi duratti guutuu ta'uu hin eegin. Jalqabi, yeroo mijataa hin eegin. Viidiyoo kan hanga dhumaa daawwachuu feetiif galatoomii. Yoo kan sitti tolu ta'e like, akkasumas subscribe gochuudhaan akka odeeffannoon biraa si geessu nu waliin ture. Galatoomii.